Viidiyoo tana maal agartaa warra Asaboot ta'uu keessa boo'a intalloon itti yaasi jechuu dhiifteeti amma kunoo akkanatti kunoo jaarmee akka oowwaa kana oofta mee maal yaada qabda? Manneen kana ijaarree galmaan ga'uudhaaf barbaanna. Hayyee. Garuu uummanni biyya kanaa kun faayidaa isaa bu'aa isaanii qabna isaan wallaalanii jireenya beeksisuu. Haya. Siikkan maandisaa kana durii biyyaa intal boo'a intalloon itti yaasi malee amma hin qabne kana. Har'a dubamee har'a maal agarta? Intalloon itti yaasi jechuu dhiiftee. Mari nama warra. Eh? Mari nama gaara. Eh? Kasi ka kan kan Awal kaasu dhaabbuka. Boo'a intalloon itti yaasi jechuun eeysuma eeysumati warra eeysaati. Asabooti warra asabooti ka kasaaraan sodaanne ka onaan godaanne haroobaan dhukkee kaasu harka bulee nyaatu. Eh? Ishish irraa gad dhaawate jeewayde. Asaboot diidaniinni biyya baddaan bosona liiti. Intalabbaan dureessaa martuun gabbina hiiti. Jabbile hiiti. Hiyyeeyti joo. Injirelleen numa miti iyyeenga. Akkana kana gaa'uun hojjeta keenya dhaggeeffadhaa. Liifii tana isiniif dabarsina. Warri ijoolleen akkana itti tun ijoollee warra asabootii takasaaraan sodaanne dhaga'uudha qabdan. Okay.